Saamunaa fuula keessan ittiin dhiqattanis haa ta'u meeshaalee bareedinaa bittanii fayyadamuu keessan dura gosa gogaa fuula keessanii adda baafadhaa. Sababni isaa immoo saamunaa yookaan meeshaaleen bareedinaa isin bittanii fayyadamtanii gosa gogaa keessan waliin hin deemu taanaan faayidaa hin qabu. Gosa gogaa fuula keessanii adda baafachuuf wanti isin gochuu qabdanii fuula keessan saamunaa fuulaa mana keessatti argamuun fuula keessan dhiqattu. Sana booda sa'aatii tokko walakkaa turtu. Sana booda fuulli keessan daalacha'ee goggogaa yoo ta'e gosni gogaa fuula keessanii goggogaa yookaan dry skin dha jechuudha. Yoo fuulli keessan immoo ifaa fi jiidhina qabaate immoo gosni gogaa fuula keessanii oilii yookaan immoo cululuqaadha jechuudha. Yoo fuulli keessan immoo garmalee cululuqaa yookaan immoo garmalee goggogaa hin taane immoo gosni gogaa keessanii noormaalii yookaan immoo giddu galeessa qabdu jechuudha. Yoo fuulli keessan immoo gar tokko ifaa fi cululuqaa ta'ee gar tokko immoo goggogaa ta'e immoo gosni gogaa keessanii kombineeshinii yookaan immoo wal makaadha jechuudha. Kanaafuu akkaataa gosa gogaa fuula keessanii karaa kanaan adda baafattanii saamunaa fi meeshaalee bareedinaa